Maqaa Rabbi. Wallahi hin ta'a. Huyyu ni huyyu. Maqaa Rabbii situ hidhatoodhaan si jamaruuf hin dhufne. Hidhadhu yaada hima qabda bara har'a inni hin yaadne. Hi guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akka eessa deemaa jirru hin beektani? Kana cufsiisuuf bireesii hidhatu deemaa jira. So, Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Kana dura TikTokii gubbaa irratti post godhee namni marti TikTok irratti maal nan jedhame hani ilkaan kana cufsisii. Innaa yeroo ijoollummaa kiyya irraa illee ka'ee gisee ani karaa gubbaa deemu ijoolleen maal nan jetti beektani gool xirsi naan jetti. Innaa waa baay'ee naan jetti iyyuu garuu amma dubbatuun barbaadu waan isheen minna qabuuf. Innaa amma sababa saniitiin ilkaan kana cufsiisuu jennaan kun hin cufsiisi kun hin cufsiisi naan jedhe. Amma dammoo bakka isinitti hin baay'isu mucattii sanarraa cufuu deemaa jira. Ka isii kana cufnee yoo ka isii bareedaa ta'e kiyyallee hin cufnaa. Ani garuu hin cufu jedhee garuu hin cufa. Ilaallatu wajjumaan amma achi deemu jira. Nu wajjin tura. So ani amma hidhatoodha. Irraa cufsiisuu deemaa jira. Isiin dammoo. Isiin dammoo yaa birrii hin qabdu anaaf ta'e waan ta'eef. Ka isiitu waan akka baruu deemaa jira. Ani haftaamiidha akkuma beekamu. Isiin hin qabdu homaa rakkoo hin qabu. Guyyaa tokko hima hidhatatillee rabbii yoo jedhe. Haa isillee rabbi haa kennuuf. Du'aa godhaaf ishii. Kun ogeenne haati azaan akka nama ofii hidhatu oduu na fuuldura fiidii. Ani garuu duma duma deema. Asi. Asii. Wallahi situ hidhata odaanaa miti. Maqaa Rabbi. Wallahi hin ta'a. Huyyu ni huyyu. Maqaa Rabbii situ hidhata odaan si jamaruuf hin dhufne. It's surprise. Haa uummata qashtii, ani Firdoosi. Akkuma argitan amma waan isin hidhatuuf deemaa jirtu natti fakkaate. Ani immoo hin beekne, lakkaa isin ana surprise godhuuf deemaa jirti. So ani immoo as biratti akkuma argitan didaa jira irri jedhee hunda isin ofii isin dalagachuuf dhuftee fi natti hidhattu malee naan jetti. Ani wallaahi ilkaan hidhachuun fedha baay'ee karruu kana natti bal'isee xiqqoo qallasuu barbaada. Innaa akkasitti isiin dammoo akka isin hidhatutti beekan torbaan dhufu hidhadhu naan jettee turte. So isii fiisisuuf deemaa jira. An immoo gizee biraa jedhee yaadde sababnis Waan isiin na goote argitanii? Amma isiin dhistee Ilkaan an isiin haa hidhattuuf dhufne isinii galee. Innaa isinitti maa dhageeya. Gisee manaa baanu isiin birrii qabdii, an birrii hin qabu. Dhugaa dubbadhaa amma taree miti. Innaa ilkaan hidhachuu dhufte isiin akkasi kabee kun isiin hidhataa lakka. So amma dammoo as dhufte siitu hidhata naan hin jettu. Aan dammoo tiyyuu hidhachuu wallaan surpriseiidha jettee ilaalamee bannata surprise isiin na goote. Aan hidhachuu yaada qabu. Naan maal naan jette waan garaa nama nyaatu keessa isinitti eegaa amma aan hidhachuu isii hidhachuu dhufee miti. So surprise isiin natti himte kana dooktarittiin dhageettee isiin torbaan dhufu hidhadhaa rakkoon qabamu maallaqa kanaan isin hidhattu jennaan dooktarittiin dammoo rakkoon qabu isin lachuufuu hin hidhaa yeroo itti aanu naa kafaltanii kaffaltii nama tokko jette. Thank you so much wallahi. So akkasii haga mucarshaatti wajjin tura deemtutti. Akkanatti hidhatooti. Hidhadhu. Hidhadhu yaada hima qabda bara har'a inni hin yaadne malee. Kaleessa foozeetti hima ture bara. Wallahi. Kalee kamaali galuu dide. Surpriseiin kiiraan kan tabalashe uyyatee isin birrii haga fudhadhutti. Wallahi. Kottaa mana bitti bira. Kaakiyyaas hin garrabu. Anuun jiraa miti allee bara hidhatuuf hin dhufne. Qopheeffamaafii jira. Haa hidhatanii haati yazan. Ciao jedhuun hedda. Ciao jechuu qaba before and after photo na kaasaa qadama. Screenshotii godha booda. Saa akkasii. Mama kiyyaa. Mama yazan hidhatu. Anaaf Yazuuniin taraa eeggataa jirra. Jira finally. Ilaala ilkaan isii akka jiru. Akkam jira? Hin bareeda. Wallah. Wallaahi sirraa bareeda. Mastaawii isaa galaa jira. Ilaalleedha gamma. Ilaaltaa fixxee miti. Asuma jira kun. Coloriin hin bareedaanchi. Maamiyee. Adda fi naaf ilaalaa jirti godhattee fixxee. Qobbu'ii gadi. Kuja kuja kuja, it's my turn. Afteriin akkana. Qaama gurraacha godhatee naqannaasii hodhanti. Akka akkatti hin. Laali mastaati. Pinkii godhatte. Baacharraa. Akkama dhageessa. Thank you. Baay'ee. Galatoomii, sababa isii ilkaan kiyya walitti deebi'uudha. Thank you so much. Amma fixannee galaa jirra. Hedduu takka gammadee wallaahi sababa Hawwiyyee. Meeqa isii hoo laala, pinkii godhatte isiin. ምንድን ነው ካሜራው? Yaa. Kafetillee እንደ isii mul'atu maal isaa Hawwiyyee? Pink ነው የኔ። ግን ያምራል። በጣም ነው የሚያምርብሽ። ጥቁር ነው። አይ akkana bakka ilkaan kana cufsisne walitti deemna, nagaan tura, madaa'ima irraa fuudhuu qabaadha. Thank you, my little sister. Thank you. I love you so much. I love you. Baay'ee gammade wallahi, surprise ajaa'ibaa ta'e takka kana surprise ta'e hin beeku. Anchi garuu wallahi adaganyaan akkamitti natti akkasitti naqaane goote qo'e akkanatti. As jedhee uummata akka hin dubbanne. Wallahi uummata hidhatu dhufaa jirtu se'ee bara. Bakka. Thank you. Ciao.